Akkam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota maatii Irree Miidiyaa sagantaa har'aaf qabannee dhiyaannu kaasin biraan gahu ani Irree Sabaatti amma dhuma sagantaa keenyaatti dhufaana turan affeerraa kennam. Irree Miidiyaa. Irree Miidiyaan humna injifannoodha. Kan itti dubbattan kan daawwattan YouTube irratti subscribe godha daawwadha. Like godha waliifis dabarsuudhaan share waliif godha. Naannoo Amaaraatti iddoowwan Tigraay walii waldaan keessanitti adda waraanaa sadii irratti waraanni jajjaban gaggeeffamaa jiraachuu mootummaan naannoo Amaaraa beeksiseera. Bakkeewwan hedduutti waraanni guddaan adeemaa jiraachuu dubbii himaan mootummaa naannoo Amaaraa Gizaachoo Mulunaa himaniiru. Humna addaa naannichaa irratti dabalataan raayyaan ittisaas waraana TPLF waliin gaggeeffamaa jiru keessatti hirmaachaa jiraachuu obbo Gizaa'oon himaniiru. Waraanni naannoo Tigraayitti eegalamee gara naannolee ollaatti wayita babal'achaa jirutti waraana baay'inaan qindeessuun dirree waraanaatti erguun ammallee Itoophiyaa keessatti itti fufee jira. Humnoota TPLF waliin atakaroo hamaa keessa kan jiru naannoon Amaaraa labsii namni meeshaalee waraanaa qabu hundi gara adda waraanaatti jedhu labsuun of ittisuuf yaalii gochaa jira. Humni dabalataan naannolee biyyattiirraa imalanis raayyaa ittisa biyyaa waliin lola kanarratti hirmaachaa jiru. Walqaayit Waagmaraa fi raayyaa irratti weerara garee TPLF ofirraa qolachuuf waraanni gaggeeffamaa jira jechuun obbo Gizaa'oon dubbataniiru. Humnoonni Tigraay gama kibba Tigraayitti daangaa qaxxaamuruun magaalaa naannoo Amaaraa qophoo to'achuu fi waldiyaa qabachuuf dhiyaachaa jiraachuu gabaasaaleen ni agarsiisu. Gama kibba lixaan ammoo magaalaa Dabaar qabachuuf yaalii gochaa jiraachuu qondaaltonni TPLF ni dubbatu. Mootummaan naannoo Amaaraa garuu finciltoonni TPLF bakkeewwan akka waldiyaa Dabaarki qabataniiru oduun jedhu olola xiinsammuu hawaasaa to'achuuf oofamuudha jedheera. Olola sobaan fuulaan qabatamus ta'e kan gadi dhiifamu hin jiru. Nuuf waraana kana mo'achuu jechuun finciltoota TPLF buqqisnee gatuu jechuudha malee bakka qabachuu fi gadi dhiisuu miti. Kanaafuu ammoo kutannoon qabsaa'uu gaafata jedhaniiru. Magaalonni kunneen to'annoo raayyaa ittisaa fi humnoota Amaaraa harka jiraachuu kan himan obbo Gizaachoo naannawa magaalaa Qobbootti lolli jabaan gaggeeffamaa jiraachuu himaniiru. Lola kanaanis raayyaan ittisa biyyaa humna addaa fi milishaa naannoo Amaaraa akkasumas humnoota naannolee biyyattii adda addaarraa dhufan waliin ta'uun injifannoo argachaa jiraachuu himaniiru. Ammas humna gara dirree waraanaa bobbaasuuf qopheessaa jiraachuu isaanii dubbataniiru. Daandiin keenya tokko qofa innis shororkeessaa nu balleessuuf deemu kana dursinee hundee buqqisnee gatuudha jedhaniiru. Haa ta'u malee dubbii himtuun waajjira muummee Itoophiyaa Bilaanee Siyyum labsiin dhukaasa dhaabuu gam tokko mootummaan federaalaa labsee ammallee akkuma kabajametti jira jechuun miidiyaaleef himtee turte. TPLF kan mootummaan federaalaa Itoophiyaa shororkeessaa jedhee moggaase labsii dhukaasa dhaabuu kana didee naannolee Amaaraa fi Affaar weeraruun lolicha hammeessaa jiraachuu komatteerti. Biimaan TPLF Geetaachoo Raddaa mootummaan federaalaa humna dabalataa waraanaaf qixxeessuun waraana hammeessaa jira. Dhoksaan ammoo marii gochuuf haala mijeeffachaa jira jechuun komataniiru. Kaasni dhaabbatee mariin karaa nagaa hunda hirmaachise akka eegalamuuf hawaasa idil addunyaarraa waamichi dhiyaatus inumaa torbeewwan muraasaas waraanichi kan duraa caala hammaateera. Gama kaaniin ammoo karaa lixa biyyaa daangaa irratti kan argamtu naannoon Bishaangul Gumuz hattoonni 100 caalan humnoota nageenyaa mootummaatiin ajjeefamuu ibsiteerti. Hoogganaan poolisii naannichaa Abdullaaziz Muhammad hidhattoonni ajjeefaman hedduun miseensota adda dimokiraataa uummata Tigraay ta'uu himaniiru. Qondaaltonni mootummaa haleellaawwan sabummaa bu'uureffachuun naannicha keessatti raawwatamuuf garee kana himataniiru. Haleellaan haala kanaan raawwatamuun waggaa darbe keessa naannicha keessatti namoonni 100 hedduutti lakkaa'aman ajjeefamaniiru. Oduun ajjechaa Beenishaangul Gumuz kun kan dhagahame erga karaa baha biyyaa naannolee Affaarii fi Somaalee gidduutti namoonni hedduun ajjeefamuun gabaafamee guyyaa muraasa booda manni murtii waliigalaa federaalaa falmii abbaa alangaa waliigalaa fi Taamiroot Kamaal gidduu jiru irratti murtee kennuuf kaleessatti beellamoo turus murtee osoo hin laatin hafeera. Shakkamtoota ajjecha artist Haacaaluu Hundeessaa keessaa tokko kan taatee fi abbaa alangaatiin himanni kan irratti baname Taamiroot Kamaal manni murtii olaanaa federaalaatiin bilisaan akka gadhiifamtu murtaa'uusaa ni yaadatama. Abbaan alangaa waliigalaa murtee kana mormuun manni murtii waliigala federaalaa kan iyyate ta'uu isaatiinis Taamiroot Kamaalii fi abbaan alangaa wal falmanii turani. Dhimmicha qabatee kan jiru manni murtii waliigala federaalaa Dhaddachii Oliyyannoo yakka lammaffaas kaleetti murtee kennuuf
beellamee kan ture yommuu ta'u dhaddacha kaleessa taa'een garuu galmeen qorannoo poolisii akka dhiyaatu ajajeera. Toonni qulqullaa'uu qaban akka jiru irra geenyeerra kan jedhe abbootiin seeraa murtee sirrii kennuuf galmee qorannoo poolisii ilaaluun akka barbaachise dubbataniiru. Kanaafis galmeen poolisii dhimma Laamiroot Kamaal irratti qorachaa ture dhiyaatee akka qoratamu himaniiru. Dhumarratti manni murtichaa galmicha qoratee murtee kennuuf adoolessa 30/2013tti beellama qabateera. Gama biraatiin Laamiroot Kamaal mana sirreessaa Qaallittiitti gama televezyiiniin dhaddacha irratti dhiyaatteerti. Laamiroot Kamaal shakkamtoota ajjechaa aartistii Haacaaluu Hundeessaan wal qabatee to'annoo jala oolanii fi abbaan alangaa himata irratti hundeesse keessaa tokkodha. Shakkamtuun kun michuu ishee yeroof to'annaa jala hin oollerra ergama fudhattee aartistii Haacaaluu gara iddoo itti ajjeefametti fudhattee deemuun ajjeefamuuf haala mijeessiteerti jechuun abbaan alangaa mana murtii olaanaa federaalaatti himata irratti banee ture. Manni murtichaas Laamiroot Kamaal garee haala mijeessuu baachuu ishee kan agarsiisu ragaaleen namootaas ta'ee sanada akka hin dhiyaanne himuun bilisaan akka gadhiifamtu murteessee ture. Abbaan alangaa waliigalaas murtee kana mormuun manni murtii waliigalaa federaalaatti kan iyyate ture. Dubbiimaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaddar Diinaa Muftii Suudaan loltoota ishee daangaa Itoophiyaa keessaa akka baastu hawaasni addunyaa hubachiisuu qaba jedhaniiru. Ambaasaddar Diinaa Muftii ibsaa guyyaa kaleessaa miidiyaaf kennaniin Suudaan waliigaltee bara 1972 biyyoonni lamaan irra gahan akka kabajuu qabdu akeekkachiisaniiru. Waraanni Suudaan naannoo daangaa Itoophiyaa riqichaa fi buufataalee waraanaa ijaaruu irratti akka argamu ibsuun dhimmichi hawaasa addunyaatti ibsuu eeraniiru. Suudaan sochii kanarraaf qusachuu akka qabdu kaasuu cinaatti waldhabbiin biyyoota lamaan gidduutti uumame karaa nagaa qofaan furamuu akka qabu dubbataniiru. Suudaanii fi Itoophiyaan dhimma waldhabuu erga jalqabanii ji'oota lakkoofsisaniiru. Ambaasaddarichi kaleessa ibsa kenne keessatti dhimmoota ijoo kaasan keessaa tokko hidha haaromsa Itoophiyaati. Itoophiyaan akkaataa bara 2015 Masirii fi Suudaan waliigalteerra qaqqabdeen bu'uureffachuun ijaarsa hidhichaa itti fufuu eeraniiru. Dhimma waraanaa kaaba Itoophiyaa keessatti itti fufee ilaalchise mootummaan federaalaa dhukaasa dhaabullee humnoonni TPLF naannolee Amaaraa fi Affaar haleeluun murtoo dhukaasa dhaabuu kana qoraa jiru jedhaniiru. Hawaasni idil addunyaa TPLF dhukaasa akka dhaabu dhiibbaa irratti uumuu qabas jedhaniiru. Dubbiimaan ministeera dhimma alaa Ambaasaddar Diinaan dhimma namoota iddoo walitti bu'iinsa qaqqabe keessatti miidhaa irratti gahuu himaniiru. Kanaalee walitti bu'iinsa kanaan miidhaman keessaa Jiillee Dhummuugaa fi Ifraataa jedhamanii deebisanii ijaaruuf kan oolu tokko tokko isaaniif birriin 200,000 kennamuu himaniiru. Itoophiyaan ji'a tokko keessatti lammiilee 42,000 Saawud Arabiyaa irraa gara biyyaatti deebisuus ibsaniiru. Kanneen gara biyyaatti deebifaman keessaa parsantii 84 dhiirota wayita ta'an parsantiin 16 dubartoota. Namoonni gara biyyaatti deebi'an qe'ee isaaniitti akka deebi'an taasifamaa ta'ullee dhaloota naannoo Tigraay gara qe'ee isaaniitti deebisuun rakkisaa ta'uu himaniiru. Magaalaa Finfinneetti giddu galeessi simannaa namoota gara biyyaatti deebi'anii akka hundaa'e eeruun hanga gara qe'ee isaaniitti deebi'anitti giddu galeeyyiin kunniin akka banamanii turan ibsaniiru. Lammiileen baqannaarraa gara biyyaatti deebi'aniif hordoffiin fayyaa fi tinsammuu ni taasifama. Kana malees ijoolleen maatii isaaniirraa adda bahan, haawwan ijoollee qabanii fi kanneen daddabarsa seeraan alaaf saaxilaman deeggarsa giddu galeessi itti argatan jiraachuu kaasaniiru. Waliigalatti Itoophiyaan erga bara 2017 kaasee lammiileen Saawudii irraa gara biyyaatti deebiste 415 ta'u jedhaniiru. Abbaan alangaa waliigala federaalaa Jeneraal Tsaadiqaan Gabratsahaayee dabalatee qondaaltota waraanaa olaanoo TPLF 74 irratti mootummaa federaalaa humnaan diiguuf yaaluu jechuun yakka shororkeessummaan himateera. Waraana Tigraayitti mudatee hordofee qondaaltonni waraanaa ajajni hidhaa irratti bahee ture kanneen irratti abbaa alangaatiin himanni irratti banameera. Qondaaltota waraanaa olaanoo himannaa kana keessatti himataman keessaa Leetanaar Jeneraal Taaddasaa Warradaa, Jeneraal Tsaadiqaan Gabratsahaay, Meejar Jeneraal Yohaannis Waldagoorgis, Birgaadir Jeneraal Migaabee Hayilee fi kan biroo ni argamu. Himatamtoonni galmee maqaa Jeneraal Taaddasaatiin baname kana keessatti hammataman kunniinis mootummaa federaalaa humnaan kuffisuuf yaaduun aangawoota TPLF kan shororkeessummaan farrajaman irraa ergama fudhachuun koomaandii loltummaa Tigraay haleellaa raawwachuu danda'u hundeessaniiru jedheera. Kanaanis koomaandiin loltummaa hoogganu buufata raayyaa ittisa biyyaa Iizii Kaabaa Tigraay keessatti iddoowwan garaagaraatti argaman poolisii federaalaa fi dhaabbilee mootummaa federaalaa akkasumas naannolee Amaaraa, Affaar akkasumas Eertiraa irratti haleellaa raawwataniiru jedheera. Kanaanis koomaandiin loltummaa hoogganamu
buufata raayyaa ittisa Izii Kaabaa Tigraay keessatti iddoowwan garaagaraa irratti argaman poolisii federaalaa fi dhaabbilee mootummaa federaalaa akkasumas naannolee Amaaraa fi Affaar akkasumas Eertiraa irratti haleellaa raawwataniiru jedheera. Shakkamtoonni himannicha keessatti eeraman 74 kunniinis keewwata seera labsii akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 1996 adda addaa fi labsii shororkeessummaa bara 2012tti bahee cabsuun waan argamaniif abbaan alangaa waliigalaa himannaa shororkeessummaa irratti banuu himeera. Abbaan alangaas himannichi naaf mirkaneessuu kan jedhan ragaalee nama 500 ol galmeewwan fuula 5,000 fi odeeffannoo teeknikaa fi viidiyoo qabsiisuun mana murtiif dhiyeessuu ibseera. Galmee himannaa kanas dhaddacha yakkaa farra shororkeessummaa sadaffaa mana murtii olaanaa federaalaatti banamuun ilaalamaa jiraachuu himameera. Shakkamtoota himataman 74 keessaa 20 manneen sirreessaa adda addaa keessatti kan argaman yoo ta'u kan hafan 54 immoo bakka hin jirretti himannichi irratti banamuu abbaan alangaa beeksiseera. Haaluma wal fakkaatuun abbaan alangaa torban darbe keessa galmee dursaa TPLF Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el jalatti namoota 62 irratti himannaa banuunsaa ni yaadatama. Galmee himannaa kana keessatti aangawoonni TPLF dhaabbilee isaanii jalatti argaman himatamaniiru. Kanaanis Dabratsiyoon Gabramikaa'el fi Fiitaalworqi Gabreesgaabee, Geetachoo Raddaa, Alamsaggad Gabrawaayidii fi Geetachoo Asaffaa dabalatee namoota 62tu himatameera. Abbaan alangaa akka jedhetti miseensonni koree hojii raawwachiiftuu TPLF himannaan irratti baname miseensota koree giddugala TPLF murtee dabarsuuf himannaa olaanaa qabanii fi miseensota kaabinee mootummaa naannicha keessatti argamu. Dabalataanis dhaabbileen EFFOR aangawoota dhaabbilee dhuunfaa kan mootummaa, miseensa aangawoota koomishinii filannoo Tigraay, dureewwan paartilee siyaasaa filannoo seeraan ala Tigraay keessatti qooda fudhatanii namoota beekamoo aangawoota olaanoo TPLF duraanii keessatti kan qooda fudhatan namoonni beekamoon aangawoonni olaanoon TPLF duraanii keessatti argamu. Himannaa irratti banames diddaa fi karaa seeraan alaatiin filannoo gaggeessuun mootummaa naannichaatti beekamtii qabuu fi heera hundeeffame jijjiiruun akkasumas mootummaa federaalaa humnaan jijjiiruuf kan dandeessisu humna waraanaa koomandii loltummaa Tigraay jedhamu ijaaruun raayyaa ittisaa biyya irratti haleellaa qaqqabsiisaniiru jedheera. Haleellaa sadaasa 4 bara 2020 humnoonni finciltoota TPLF buufata raayyaa ittisa biyya Itoophiyaa kaaba biyyattiitti argamu irratti raawwate hordofuun abbaan alangaa waliigala federaalaa, poolisii federaalaa, aangawoota siyaasaa fi waraana haleellicha keessaa harka qabu jedhee to'achuu kan dandeessisu ajaja hidhaa irratti baasuun isaa ni yaadatama. Manni maree federeeshinii mootummaan Tigraay seeraan ala jechuun akka diigamuuf murtee kan dabarse yoo ta'u, baatiiwwan muraasa dura immoo TPLF kan duraanii naannicha bulchaa ture manni maree bakka bu'oota uummataa shororkeessa jechuun farrajeera. Duula waraana baatiiwwan 8tiif gaggeeffame booda amma mootummaan federaalaa gamtokkeen labsii dhukaasa dhaabuun gargaarsa namoomaaf jechuun labsuun naannicha keessaa bahuu beeksisee ture. Haa ta'u malee kana hordofee humnoonni TPLF naannicha to'achuun bulchiinsi naannichaa seera qabeessi iddootti deebi'e jechuun isaanii ni yaadatama. Kabajamtootaa fi hordoftoota maatii Ree Miidiyaa sagantaan har'aaf qabannee kana fakkaataa sagantaa birootiin amma walitti deebinutti nagaan of tura.